Abdi Ethiopianota humna dandeetti fi qabeenya lammiilee biyya isaatiin proojektiin gaara gubaa irratti ijaaramaa jiruu fi hawwiin eegamaa jiru ijaarsi haaromsa guddicha Ethiopia yeroo lammaffaadhaaf lammiilee isaatiif yemisiraachuu dhageesse. Guutinsi Bishaanii dhichaa Marsaa 2ffaan dhaaba hidhichaarraan danbalee gammachuu miiram. Proojektiin yaada lammiilee fi qabeenya sabbataa fi kiisa lammiileetiin ijaaramaa jiru kun abdii haaraa uume kun ifaajii lammiilee biyyattii maraatti baga gammaddani baga gammanne jedhaniin proojekticha hordofaa fi to'achaan dhiibbaa biyyootan alaa qolachuu fi ammoo hojii dippiloomaasiin sagalee Itoophiyaanotaa ta'uudhaniin dhugaa Itoophiyaa addunyaatti labsaa kan jiranii ministeerri ministeera bishaan jallisii fi narjim Dr. Injiinar Silashii Baqqalaan. Hullum Itoophiyaanin inkwaan dasse yalachuu malat. Lammiileen Itoophiyaa fi michuuwwan biyyattii marti baga gammaddan jechuun barbaada. Roobni bara kanaas cimaa waan turee fi rabbiis nu gargaareera. Yeroo gabaaboo keessatti hidhichi guuteera. Kun immoo kennaa rabbiin nuuf kenne guddaa ta'uu mul'isa. Bishaan hidhicha keessatti kuufamaa jiru tarbaayinoota 11 fi galtee ta'ee sooruudhaanii humna elektiriikaa kan maddisiisu yoo ta'u, yeroo dhiyootti garuu tarbaayinoota 2 humna elektiriikaa maddisiisuun bu'aa dafqa keenyaa arguudhaa fi xiyyeeffannaan hojjetaa jirra jedhanii Dr. Injiinar Silashinii ergaa baga gammaddanii dabarsan irratti. Tarbaayinochuu yetaqammatu nau shaft unit teellaa ibatalee yetatakkalanii waloo. Sadarkaa kanarra ga'uuf bara kana hojiiwwan baay'eetu hojjetame. Itti fufiinsaan tarbaayinoonni 2 humna elektiriikaa akka maddisiisaniif hojjetamaas jira. Yeroo dhiyootti ji'oota 3 caalle keessatti dafqa keenya bu'aadhaan argina. Ijaarsi guddicha haaromsa Itoophiyaa waliigalaan dhibbeentaa 80 irra ga'ee kan jiru yoo ta'u, guutumatti yeroo dhiyootti akka xumuramuuf ammoo lammiileen Itoophiyaa humna maallaqaa fi beekumsaan akkuma tokkummaadhaan eegalaniin tokkummaadhaan xumursiisuu akka qabanis dhaamanii jiru Dr. Injiinar Silashiin. Hanga yoonatti lammiileen Itoophiyaa ijaarsa dhichaa fi birrii biiloona 15.7 olis bittaa boondii fi arjooman gumaachanii jiru. Guutinsa bishaan kanaanis biyyaaleen yaa'aa gadii bishaan yaa'aa uumamaan ture kan jalaa hin hir'anne waan ta'eef yaadda'u akka hin qabnes kan eeran Dr. Injiinar Silashiin. Hidhichi humna ibsaa Itoophiyaanotaa fi kennuu dabalataaniin balaa lolaa biyyaalee yaa'aa gadiirra gahuu malu ittisuufillee gumaacha olaanaa akka qabuudha kan ibsaniin. Letaanyaachu tafasaa garaatti minnaastalaalifoo malikti. Minim waa saayiqwarrat hulattuu bootamaa atileetoch miyaastalaalifuutu bagilsi ndamittaayyo. Biyyaalee yaa'aa gadiif ergaan dabarsu. Guutinsi bishaanii kanaan bishaan gadi yaa'u homtuu hinirratu. Hammeentaan dura jirus hinirratu. Sakandii tokkotti bishaan meetirii kiyuubii 900 gadhiifama. Kun immoo hamma guddaadha. Kanaafuu hamme bishaan yaa'u wanti hirrifame waan hin jirreef yaaddoon hin barbaachisu. Sirumaayyuu balaa lolaa rooba gannaatiin mudachuu danda'u hirrisaaf malee.